save jiru kana filachuudhaan chaanalii isaanii maal goona linkii isaanii copy ni goona. Amma sireenaa jalqaba kan jiru free YouTube kan jiru isa kana tactic.io kan jiru isa kana ni filanna. Sana booda iddoo kanatti maal goona linkii ammoo copy godhanne kana paste ni goona. Control V yoo barbaadan ammoo para screenii 2 tuqxanii paste isa jiru ni filattanii. Sana booda haala kanaan isin fida. Sana booda maal gootan get video transcript kan jiru ni filattanii jechuudha. Hubachiisaa transcript godhuudhaaf video kamiyyuu websaayitii hedduu jira. Websaayitii akkuma reefu search godhaa isin jette kan biraatis fayyadamuu dandeessanii garuu kun baay'ee bareedaadha. Isa kana maal gootan get video transcript isa jiru kana ni filattanii. Sana booda video transcript gaafa fudhatan video kanarraa sagaleen ture kun ammoo barreeffama guutumaan guututti isiniif jiraachuu. Yeroo akkuma agartan barreeffamni keenya guutumaan guututti haala kanaan nuuf jijjiiramee jiraachudha guys. Video kanarraa sagalee ture gara barreeffamaatti nu deebi'ee jiraachudha. Amma barreeffama kana akkamitti akka unique goonuu fi akkamitti akka kanarraa adda goonee barreeffannu waliin ilaalla. Sana booda maal gootan isa copy jiru kana ni filattanii copy gaafa gootan karaa salphaadhaan copy erga gootanii booda sana booda copy naattee jira. Amma isa websaayitii lammaffaa isa time swap jiru kanarra ni dhufaa. Fakkeenyaaf akkuma agartan time swap isa jalqaba irratti goone iddoo banaa tana akkuma agartan iddoo banaa irratti waan copy tactic irraa goone asitti paste ni goona. Fakkeenyaaf control B godhee kompiitara warra qajeeltan haala kanaan nu fida. Amma asirratti rakkoo takkaatu jira. Akkuma agartan yeroo wajjii copy nuuf taate jechuudha. Kanaafuu yeroo tana dhabamsiisuuf nu fayyada jechuudha tactic kun. Kanaafuu ammallee gaddamtanii maal gootan killing time stamp hajjuu ni filattu. Guutumaan goonetti time swap keenya nurraa kuttiisee jira jechuudha. Amma sirriitti hubadhaa asirratti transcriptii kana maal gootan isa muuziq jiru kanarraa gama gubbaarratti beeksisa isaan gubbaarra kan kana maal gootan remove gootan irraa ammallee gaddamtanii waa'ee muuziq kan jiru qulqullina isaa sirriitti dubbatu. Muuziq sagalee muuziq yoo kilaasikaala isaanii haala kanaan isiniif ta'a. Sana booda kana remove ni gootu jechuudha. Kanaafuu scriptii keessan keessa gaddamtanii mallattoo akka muuziq jiruu fi wanta kana yoo qabaate ni ilaaltan. Amma kun guutumaa buustii keessaa dhabamsiistee jira. Sana booda maal gootan copy ni godhatanii jechuudha gaddeemuudhaan. Clean ego gootanii booda copy clean text isa jiru kana inni filattu jechuudha. Yookaan ammoo guutumaan guututti qaqqabdanii control A gootanii fakkeenyaaf control A gootanii control C copy godhuu dandeessanii warri kompiitara fayyadamtan warri bilbila fayyadamtan ammoo jira faratti isiniif jira copy link clean text isa jiru kana haala kanaan erga qulqullaa'ee ni filattan. Amma barreeffamni kun copyright qaba waan ta'eef amma karaa sirrii ta'een scriptii kana ni barreessinaa jechuudha. Kana barreessuudhaaf maal goona ChatGPT kan deebinee maal goona copy erga godhannee booda control V warri kompiitara qabdan copy paste ni goona jechuudha. Yeroo akkuma agartan guutumatti paste as godhatiin jira. Yookaan ammoo quba lamaan screen keessan tuqxanii paste kan jiru filattanii warri bilbila kompiitara fayyadamaa jirtan warri bilbila fayyadamaa jirtan ammoo qaqqabdanii paste godhuu dandeessanii. Amma kana searching goona jechuudha. Maal goona akkuma agartan asirraa portanii sadarmoo jalqabarratti copy ni godha isin ammoo asirraa ilaaltanii ni barreeffattan. I will give you the video script of one of my old video. Video kiyya scriptii tokko video duraanii tokko siifin kanaa. Your task is paraphrase the script just changing the word order slightly keeping the same writing and kana fuudhanii maal godhan barreeffama kana dura wanta keessatti kun akkuma agartan dura kana irratti control B ni godhan gartee jalqaba irratti paste godheetiin jira jechuudha. Amma ChatGPT irra deebi'ee orderii jijjiiree akkasumas scriptii kanaan bifa haaraadhaan kanarra caalchisee nu barreessaa jechuudha. Ammas unikiidha copyright irraa bilisaa jechuudha. Amma haala kanaan inni gootanii barreeffamni isin barreessitan isaa kana I will give you jalqaba irratti I will give you isa jiru guutumatti ilaa hangaasitti ni barreessitanii. Ilaa hangaasitti dura irratti I will give you a video script of one of my old video. Video kiyya kan duraanii keessaa tokko siifin kanna script isaa jechuudha. Your task is hojiin kee immoo it is paraphrase godha. The script just change the word. Jechoota jijjiiree akkasumas orderii jijjiiree slightly keeping the same writing and articulating style. Isa jiru kana gootanii scriptii eega ta'e booda scriptii keessan maal gootan as duratti scriptiin amma asirraa jechuudha. Scriptii nuti copy paste goone. Kanaafuu kallattumaan maal godha dalagaan ChatGPT immoo isa kana haaritti irra deddeebi'ee unique godhee nu barreessaa jechuudha. Sana booda mallattoo xiyyaa kana ni filannaa. Amma ChatGPT'n dalagaan isaa haala kanaan nuuf barreessaa jechuudha guys. Amma scriptiin kun baay'ee bareedee jira. Karaa salphaadhaan. Amma scriptiin keenya sirriitti nuuf barreessaa jira jechuudha. Scriptiin kun ammoo kan nama kanarra baay'ee bareedaadha. Namni kunis akkuma keenya ChatGPT fayyadamee namarraa copy godhee yookaan ammoo iddoo tokkorraa copy godhee garuu nuti ammoo isuma sanarraa haaritti irra deebinee barreessinee ergaa bareedaa akka dhaamsutti nuuf godhaa jechuudha. Kunoo akkuma agartan waaw hanga isarraa waan kan joorraa eegallee ilaa hanga isatti copy godhana hanga forward in life akkuma agartan jala kanarratti let me know
kun yaada ChatGPT. Kanaafuu kooppii isa kana ni goona kooppii qaqqabnee ni teenyaan yookaan ammoo control V yookaan ammoo kuma lamaan iskiriinii keessan kan kiiboordii jiru gattuudhaan sana booda isa kooppii jiru kana ni filattan jechuudha. Amma iskiriptii karaa sirrii ta'een barreeffannee jira jechuudha. Maaltu nu hafaa? Amma voice overiidha jechuudha. Amma voice overiin baay'ee qal'aadha. Isa Clipchamp kan jiru kana ni filattanii. Sana booda websaayitii kana jalqabatti akkamitti akka baratan waliin ilaallee turre haaratti ni baratanii isinis akkuma amma isin garsiise kanaan. Sana booda maal gootan create a new video isa jiru kana ni filattu. Create a new video yeroo filattan kallattumaan keessa Clipchamp kanatti nu naqaa jechuudha. Amma bakka kanatti sirriitti hubadhaa. ChatGPT keenya irraa scriptii keenya copy godhannee jirra. Sana booda maal gootan isa record and create isa jiru kana akkuma agartan ni filattu. Amma maal gootan gad deemtanii dhumarratti text to speech isa jiru ni filattu guys. Wanti kun bilisa jechuudha. Maallaqa takka illee isin gaafatu. Sana booda text to speech isa jiru kana ni filattu. Amma haala kanaan nu fidaa. Amma maal gootan barreeffama asirraa copy godhanne kana maal gootan Clipchamp kan seentanii iddoo kamitti iddoo kanatti paste ni gootu jechuudha. Control B yookaan ammoo qaqqabdanii kiiboordii keessan kuma lamaan tuquudhaan paste ni gootu. Akkuma amma kanatti paste ni gootu. Warri kompiitara fayyadamtan warri bilbila fayyadamtan ammoo qaqqabdanii teessanii kana booda akkuma agartan haala kanaan nuuf ta'ee jira jechuudha. Amma viidiyoo kana sagalee isaa ni barbaanna jechuudha. Sagalee bareedduun isin kenna. Fakkii gubbaa kanatti akkuma agartan language isa jiru kana ni filattanii language erga filattanii booda kallattumaan maal godhu sana booda English United States isa jiru kana ni filattan yoo barbaadan ammoo English United Kingdom baay'ee bareedaadha. Kana booda ammoo jala kanatti kan argamu voice isa jiru namoonni dhalaa feetan sagalee dhalaa yoo feetan haala kanaan ni filattanii inni Toomaas Rayyaanii fi kanneen kana fakkaatan hedduu jira. Garuu an sagalee dhiiraatiin filaa dubartii yoo ammoo viidiyoo kana ilaalaa jiraatte sagalee teessanii jiru viral video godhuu feetan haala kanaan ni filattan. Fakkeenyaaf viidiyoo sagalee isaanii eessa ilaaltan asirratti here is this voice kan jiru ni filattu sagalee karaa sirrii ta'een isiniif kenna. Choose from a variety of voice. Fakkeenyaaf waan jalqabarratti akkuma agartan isa kana ni filadhaa. Sana booda Rayyaan isa jiru kana ni filadhaa. Okay, amma gaddeemee isa advance jiru kana maaliin godhaa sirriitti hubadhaa bakka kanatti isa advance kana filachuudhaan wantoota lama naaf fidaa emotion and vocal pitch kan jiru naaf fidaa. Sana booda emotion kan jiru filachuudhaan maal gootan sagaleen isaa neutral akka ta'e ni dhiistan kana kanatti aanu ammoo default kan jiru ammoo low kan jiru ni gootan. Sababni isaa viidiyoon keessan akka low ta'e AI irraa bilisaa isin godhaa. Sana booda isa low jiru ni filattu. Ammallee gaddeemtanii pace kan jiru kana maal gootan sagalee isaa gadi galchitan fakkeenyaaf saffisa isaa 1 2 3 4 wow hanga asitti ni godhatanii isin ammoo kan isiniif ture ni godhatan. Sana booda erga haala kanaan godhanii ol deebitanii sagalee teessan dhageeffattanii yookaan ammoo jala kanarratti preview isa kan jiru ammoo ni dhageeffattan. Karaa salphaadhaan sagaleen sun yoo isiniif toltee jiraatte maal gootan isa save jiru kanaan ni godhatan jechuudha. Anna sagaleen tun baay'ee toltee jirti. Fakkeenyaaf yoo dhageeffachuu fedhe haala kanaan asirratti deebi'ee iddoo preview kana ni filadhaa. Wow, haala kanaan erga qixxeessanii booda sana booda isa save jiru ni filattu guys. Sana booda save gaafa jettan asirratti save isiniif ta'a jechuudha wanti kun. Amma haala kanaan voice overii keenya bifa bilisaa ta'een baafannee jirra. Akkuma agartanitti karaa salphaatiin maal godhan wow scriptiin keenya gara sagaleetti nuuf deebi'ee jira daqiiqaa 3 fi sekondii 44 jechuudha. Sana booda maal gootan viidiyoo keenya amma maal goona kallattumaan isa export yoo kana filachuudhaan jalqaba irratti kan argamu 480p yookaan ammoo 780 720 kan jiru ni filanna jechuudha. Kanaafuu isa kana maal gootan ni save ni goona. Sana booda voice overii keenya kallattumaan nuuf jijjiiree jira. Fakkeenyaaf maqaa kiyyaan hin jijjiira story. Kanaaf channel keessan akka viidiyoon isin jalaa hin banneef maqaa afaan barbaadan ni godhatanii. Sana booda karaa salphaadhaan viidiyoon keenya transcript sagaleen nuuf ta'ee jira jechuudha. Hubachiisaa asirratti kun baay'ee firiidha waan ta'eef hanga barbaadan fayyadamuu dandeettanii garuu viidiyoon isin hojjettan ammoo daqiiqaa 10 ta'uu qaba. Akkasumatti illee bareedaadha. Kanaafuu asii daqiiqaa 10 yoo isiniif hin eeyyamu waan ta'eef viidiyoo daqiiqaa 2 3 5 hanga 8tti godhuu dandeessan jechuudha. Kanaafuu viidiyoo haala kanaan hojjenneeti jirra jechuudha. Amma sagalee iskiriptii guutumaan guututti hojjennee jirra. Iskiriptii karaa sirrii ta'een fudhannee jirra. Akkasumas riidaat goonee barreessinee jirra. Akkasumas waan hunda goonee jirra jechuudha. Sagalee voice overii goonee jirra. Amma wanti nuuf ammoo viidiyoo kana edit godhuudha jechuudha. Baay'ee qal'aadha kunis editingiin baay'ee qal'aadha. Akkamitti akka suuraa yookaan ammoo imeejii istoorii kanaan wal fakkaatu akkamitti akka harkannuu fi akkasumas akkamiin viidiyoo akka edit goonuu paartii itti aanu keessatti waliin ni ilaallaa guys. Wow, karaa salphaadhaan kunoo viidiyoo kiyya save naatee jira jechuudha. Yoo dhageeffachuuf barbaade immoo isa kana filachuudhaan sagalee dhageeffachuu ni danda'a. Akkasumas kunoo akkuma argitan jala kanarratti sagaleen kiyya naaf jiras. Amma wanti nuuf ammoo suuraa viidiyoo kanaan wal fakkaatuu fi akkasumas viidiyoo editingiidha. Paartii itti aanu keessatti akkamiin suuraa isaa akka harkannuu fi akkasumas iccitii viidiyoo editti godhan karaa salphaa ta'e tokko isin agarsiisa. Paartii itti aanuun wal